Walaa na osoo ilmoo qabaadhe moo Oromoo tana dhagoo jechuudha. Akkan isii godhee deemu anaatu beeka. Wuxxirri godhee hin deeman. Wuxxirri kitaabni. Ilmoo keemo. Wallaahi. Wuxxirri. Hindi wuxxirri qabda. Waa kanatti kan laal boorsaa kanatti kanneen isii xiqqootan. Taakoo bideetiif hin taakoo irra baasee deemaa. Akka nama. Kufti kaa. Akuuf ture kufaa baratti. Wayyo. Bareeduu miidhaguu keessa miidhamuun jira. Wayii. Miidhamanii bareeduu wayya. Osoo bareedii miidhamanii huurra waan nagaa nyaattee duu wayya obbaleetii yaman ta'e tan akkasitti namana. Ani dhaladhee obbeekee maakushaa dhaladhee obbeekee taakko jedhan ishii tanaa agartee amma ishiin xiqqaattu ishii tana gaawwatte. Kanaafuu namannaa kenne sixuuta. Dhaladhee guddadhee taakkoo tana qofan qabaa? Ani taakkoon jaaladhus qaabadhee sin beeku waan irraa fudhadde fakkaata. Kun taakkoo miti bara. Taakkoodha. Hoggaarree jettuu fattee keessi dhukkubsa. Ni kun normaalidha filaatidha bar taakkoon agarreeti. Hin agarree artiistoota addunyaa irratti jiran biyya alaa haa uffatan. Rabbii taadhu. Ati isa uffattee beektaa? Taakkoo normaalidha inni ittiin fiigaan ittiin booksii olin ittiin utaalaawan. Ati ittiin tadabaaddabda kaa? Normaalidha naaf because. No, kuni taakkoon jedhamu kaa. Ummaan kiyya akkasitti qabqab godhana guddiste waan ta'eef uffadheetuun hin fiigaan akka nama kophee normaalii uffadheetti. Way. Araan hin danda'u maali nan caccaba achirra kufee immoo caccabeen kan gurra eenyutti naa gaafatamaadha. Rakkina fila. Warri koomantii masqala kee gubbaa irra deeffadhu sin jecha jiran. Keessa asiin godhadhu. Ani hin beeku san garuu warra koomantii akka barbaadde godhadhu. Kana keessan seenuwan. Kana hin baqa ta'ee jedhini gaafadhu. Baay'is ta'ee jira isin akkanatti ta'ee fi bareedaadha. Bareeda akkanatti. Isin jechaa jiran. Hin kabajna nuti waa hundaa'u amantii namaatis waan hundaa hin kabajan mana kanatti. Bareeduun bareedaa jee yaada kannachuun fedhu. Kasi. Si yaade wayyesus waymaa kee akka si yaade tokkotu agarte guyyuma lama keessatti. Aashaa tan jedhamtu tuni warroonni waan akkanaa kana dhiisaa shi koomantii bilook isin godhinan. Baay'uma si yaade. Anu baay'ee si yaadee bar akkam ture gaxariin. Gaxariin keenya baay'uma gadi fagoo waan ta'eef niitoorkiin hin jiru garuu bareeda. Neetwoorkii ifaan hin jiru. Ara hin jiru. Qoy dhufeeme. Biiftuu. Ifaan hin jiru jettee gaxaree ati deemte. Hin jiru ifaan. Ifaan sa'aatii tokko nurraa fagaata. Bishaanis moo? Bishaan immoo burqaa waraabbanna laga. Maali viidiyoo waraabin duuba bika akkasiisan dheedhee? Waraaban ture garuu silkiin kiyya immoo chaarjerii hin cufaa. Bishaan waraabdufaa. Waraabeen baadhee galee miti. Osa deembu eeyyudha. Namni bargizaa amma gaxarii deemu. Amma warra biyya jiru kanatti baadiyyatti waa waraabuu jaala magaalaa fooqii jala waa waraabuu jaalata. Nuti amma as fooqis manas makiinas naaman waan akkanaa gargaarame waan akkamiitu na bashannansiisanii beektaa yoo Itoophiyaa dhaqe. Baadiyyaa ifaan qabnee bishaan lagaa waraaban biddeena ganama kaanii qicatan
Biddeena itti ganama buusanii itti buusan qiinxaa ganama godhan horii fa'aa akkanatti baasanii tiisan waan akkasiisantu ana kamaakitti waan akkasiisan faatutu na bashannansiisa malee Ila hortumanii toorkiitti asirratti hojjete. mana siree bareedaa akkasitti hoteela bareedaa qabatanii bishaan daakuu ምናምን waan akkasiisu nama bashannansiisu wallaahi dhiifama naa godha maal akka ta'e baadiyyaa waan akka hiraar namni jiru tanaatu na bashannansiisan malee bishaan daakuu fooqirra ol bahu ምናምን nama bashannansiisu. I don't know. Baadiyyaan anas na bashannansiisa garuu silkeen kiyya hoggaanatti ga'u cufee ture. Baay'ee waraabna. Biyyoota akkatti. Hoggaanatti ga'u chaarjeriin irratti cufee ture. Foorbaank irraa ammoo fudhatu kaa silkeen kiyya. Chaarjerii malaqa. Sana jedheen nan dhiise kaasana booda. Waraabni garuu bakka biyyi keenya namatti tola. Bishaan lagaa waraabbatu, ibsaan gaazii ibsatu. Gaazii beektamni? Haa kamitti hin beekne. Gaazii ibsatu, biddeenas ganamumatti tolfatu. Akka asii gana tolchanii ol kaa'uun hin jiru. Amma irra tolchine har'uma galgala hin dhumaa ganamaan biraa tolchina. Achi booda gulgaaloo beektaa amma gulgaaloodha. Gologolo. Biddeena qiccee dubaati gaafa baadiyyaa deemtu. Ilmoon koo baadiyyaa dheeyitee dhufte guyyaa lamaaf gaa'is akkoo isii bira dheeyitee dhufte akkoo yaadde karaa salaalii kana. Biyyi kee eessa jechaa jiran? Eessa dheeyitee dhufte? Salaalee garba gurraachaa kazaa. Godinni keenya garba gurraacha waan katamaan keenya guddaa jennuun garba gurraacha achi baadiyyaa isaadha garuu magaalaa isaa miti. Baadiyyaa isaa. Biddeena buustee duuba? Buusni biddeena ofumaa buufatani. Abiddi boba'u ganna amma inni ija nama balleessa. Abiddi boba'u. Godinni waan na fiichedha. Maaluma tokko yoo dogongora nama gorsitu bar. Kan hin jiru ibiddi boba'u jettee? Boba'u ganna kanaan inni ija nama balleessa. Nama lamaan tolchine garuu kophaa kiyyan jedhamu mucoota akka jirti. Eessuma kiyyaa. Ishumaa walii qabnee tolchine. Nama lamaan. Tolchine jechuun itti buustani biddeena? Itti buusne xiqqeenye. Itti qiccan. Ati mastii qabde. Isiin immoo ani itti baashii naa bobeessiti. Akkam jechuun nam lamaan akkami biddeena tolchan? Laa ishiin abidda itti naa xuxuxxi. Ani immoo ittaan qica. Ishiin immoo abidda itti naa xuxuxxi akka jala naa raannaa. Isiin gajjattee afuufti biddeenaati immoo gubbaa itti qicca. Waan dhageenyaanchi waan ajaa'ibaa gootee dhuftee akkam? Dhuguma achi ani itti qicee ishiin itti naa afuuftee tolchinee irraa baasnee achi booda qoraan guurree. Abbaa meeqa qicce? Baay'ee. Amma maatii keenya mana jiran gaa. Arabiiftu ta'e waan akka hin qinye dhiisi garuu. Ugaa rabbii qicee waan dinaa nyaatu garuu itti naa bobeessite. Ishiin itti naa bobeessite malee kan qiceenuma. Ilaa gaafa buune sanaa oomaan hojjenne miti gaafa lammataa sana immoo obboleettiin kiyya takka achi jirti takkitti ishumaan qaba garuu shumtuu achi jirti ishiin iddirii qabdii iyyuu achi dhannee akaayii nyaannee daabboo nyaannee farsoo dhunnee achi gaafa lammataa sana immoo akkoo xiyya bira. Farsoo dhuydee? Ndee maakii ugeen hin danda'a. Akkam taate jedhu naguma qabda gina? Nagaa moomtu hin jiru. Jechuun sin kokkofalchiisa moo ni iyyita moo akkami amalli kan gisee farsoo dhuytu? Oomaan ta'u gisee farsoo ogeen normaaluma. Baay'een dhugu faani takkittiidha fi lama bakka kanuma dhuga.
Inde maabara san hunda keessa tokkoof lama ol sin ga'u ko. Ati salaasan caa dhuguu feetaa? Yoo kuufuu baanne garuu takka lama sootti dabalamne dasnee. Qo'i jechuun gisee farsoo dhuydu akkuma noormaaliidha? Normaaluma dhugaa. Kuma ammaa kana. Xiqqoonni hokkoo baltaa dhisigaa. Isa ammaan akkasittis nan kolfaa. Ani qalumaan nan kolfaa. Garuu gaafa farsoo ugede farsoo hin dhunna dhugaa. Baay'ee hin dhugu malee nan dhuga. Hin dhugu hin jiru sun. Qo'i farsoo fi araqeen wal addamii? Addamii? Adda araqeen dhugu farsoo garuu nan dhuga. Okay. Maakin bilooki na goote maal barreessiteetti kas bilookte. Maakin bilooki na goote miinaaf gaafadhu etti. Seestee beeytaati farshoo fi araqeen yaa farshoo araqeen adda adda inoo araqeen badaadha mitiire. Araqeen nama macheessaa. Dhiiga namaatiifis gaarii miti. Garuu akkuma sana immoo baay'istee odoon ta'e malakkaa takkitti hoggaa garaasi dhukkube bareeda hoggaa garaasi dhukkube. Garuu nama haraqee guyyaa guyyaan dhukkubootaa. Ani hin dhugu. Akkamitti akka hin dhunne sitti himu? Gisee hoggaa meeqa seetanii? Hoggaa sagallan ta'a. Siistariin karaa irra teessee gurgurti. Maaki ati araqee hin beektu moo ni beeka malee biyya keenya nama gurguru jira safara keenya san adii takka. Ishi. Achi booda qanii qidaame karaa irra taa'anii gurguru warra gabaa dhagalu kanatti irraa dhugaa. Achi ishiin gabaa baatee anaan immoo manaa ollaa fi dikootu karaa irratti naan jette. Miccoo xiqqishuu anuma hiriyaatii takka halkanuma tokko dhalanne. Ishiin jirti achi booda hoggaa karaa geenye koo xiqqoo irraa qammasnaa naan jette. Ishiin je'een hin qammasne nutti mi'aaye ammasitti deebine. Abbaa sadii kana baannee deemna bakka gimmaashumaan geenye. Achi ayyallaarra dabarree deemnamu ayyallaadha karaa nuti irra dabarru sun. Achi bakka hoggaa achi geenyu sakkarree of hin beennu. Achi laafne bakka anas ishees funyaaninis afaanis inni nu yaa'ee ture mana yaalaa deemne achi biriitii mana yaalaa anne biriitii nu dadhabe kuyyuutti nu barreessanii kuyyuun nu dadhabe achi booda fiichee ji'a lama teenyee fayyine erga sanaa bakka nan jibbee anis ishiinis hin dudduun hin jibbine lamaan keenya nu hangafa haffafee moomaa jedhama sanatti dhiise. Rakkoo ofiin beenuu bika itti sanitti duba rakkoo hin uumamne. Karaarraa qaniin qidaameedha mini namni hin deema kan namatu nuuf kaase. Karaa magaalaa irratti karaa irratti of wallaaltanii. Kan nuti dhugaatuma deemne inni nu macheesse. Ayidilee. Ni fooxaa gurraatti godhadhu ni boonya. Adaan hin qabu. Isin gootini hin boonyu.